Abbaan kiyya kunis na fuudhuu dide. Mana kanas jaarradhe kunoo kanaa maragadhe salaaleenis maragu jirti. Arra yoon abbuma Magaalaa jimaa keenyaa nuu ban. Nama nuufi jimaa keenya gidduu deddeemu. Nyam! Nyam jiiboo! Nyam! Inni gongo kee galeetiin gongo nyaadda gaa. Aboo hin deeminiiti. Abba biyu moyyeen teetu mudhii na kuttee ganaa harkallee na diddiimeessite ofirraa ganaa ani siin tumuu ofirraa tumadhu. Maal jette boo? Meeqa itti jimaatti guuri? Dafi. Jimaa silaa bararaan hin jiruuti. Moo jumaa fi anaatu wal jidduu fixa. Irratti dhiyeessuuti. Jimaa na kutaa. Boo? Mee? Hayyu kun naaf ga'a moo? Mooyyee tanaaf ga'a. Isin lachuu duubni gaa. Ayyee dafiitti tumi. Kan biraa guurta. Ayyee tumi mee. Sirriitti tumi gaa maal si? Boo? Yoo Nurra sine. inni rase. Mee jalmaa san. Ah jabala. Abootu jafala mee dafi. Digaa bakka miti. Fiti. Gaa. Eh. Sukkaratti nagadhu. Sukkara haafiti. Re'ee saniif qoonqoo. Deem hayi. Ayyee qoonqoo ree gureen dhuga. Eh. Dide. Mana kanas jaarradhe kunoo kanaa maragadhe salaaleenis maragu jirti. Arra yoon abbuma jarmal san maddii dhaqee ofirraa itti hime malee tiyyatu waan hin baaftu yoon amma kee ofirraa maddii dhaqe malee yoo dhageessanuu waan. Assalaamu alaikum abbaa jarmal. Waalaikum salaam. Hai boo. Nagaa. Nagaa. Isra. Taa'ime. Kun qabu. Hai akka eessaa baate immoo dhiyeenya kana liqillee jechuu dhiifte. Aboo arra barra abbaa kiyya tokko wal dadhabneet. Maali akkam ta'e siin jaa? Waanin jeellee illee nan dhaga'u manallee maragame. Eh? Takka bakka anin fuudha jeetuman hin geenye jeetu mana dhoowwamee akkami dubbiin tun. Yaa beektaa maal seete? Barana amma wanni fuudhaniin sa'illee hin jirtu jimaan haalarra daddaabbata. Ee bara akkana. Gaafuma magaalaan deebitee fuutaati gaa obsi. Obsee obseetin bar gaafa jimaan guuramullee numa didaa arra bakka tadhuma taate jeetin bar ofirraa si maddii dhufeeho. Bakka akkas taanaan gaa akkam gooti seete? Horiin qabdanii? Horiin ni jira abba namaaf akkanatti. Dhaloodha moo sangaadha? Lakkii dhiisi waa san dhadhaluma takkaa jira. Amma san si gurguruufillee waan taatu sin geessu. Amma ati numa obsi waan hundaafuu amma gaa du'aamatti goona. Magaalaa tanas du'aamatti gaa'iti. Asanii itti dhiisi ati. Dhiisuma magaalaan tolte fuuta. Amma fuutee gaa akka wanti hin jirtu wanni nyaatanilleen. Taa'e gaa hojjan siigicha. Hojjaa dhugeetin dhufe. Hin duydu. Dhugeetin dhufe dhiisi. Of hin cinqinaa rakkoon qabu. Ayyee. Ayyaa. Mee abbaa jalmal gaa amma juuma kanatti yoo du'aa ifirraa goone yoo du'aa itti nu godhame hatattamatti hin barbaada gaa fuudhuu kana Ayyee fedhe. du'aa itti goona. Du'aa itti goona gaa bismillaahi itti goona itti dhiisi tana shayxaana. Naa jimaa addunyaarraa. Yaa abbaa jalmal mooyyeen guddoon tun maal immoo? Yaaba maal seete? Barana jimaa maaxur nyaatuu dide. Magaalaa taatuu didde. Saniifin kaa jimaan kunis akkatti haala dhaabbata. Ee bara. Magaalallee hin jirtu. Jimaan samii keessa ol deemu jira agartee muka gaaraatti ol Ee deema. bara dhedheerate. Saniifin ana amma maaxurulleen gaffaa godhee dhaabbatu jira nyaatuu dadhabeetin anumaa fi mooyyee kanatti wal jidduutti dakkan dakkaa godhe jeetin. Ee bara. Saniifin mooyyee fudhadhe. Mooyyeen guddoodha moo haalaan jimaan ni guutaa jimaan ishii guutuu ni jira. Jimaan dhiisu himaan jiru. Kataara baata moo gizeera waachattu akkam. Kataara kataaraan. Dis takka kataara takka. Akkasuma akkasiin gaati tasanis yaachisiniiti. Bakka hordoon yoo takka harabnurraa biti gaallee ganama ganama tuttumata. Dhigaamee akkasi akkam. Aboo ati maal haasottaan tiyyaa'u nama narraa nyaatuun barbaadaati. Numaatu iddoo teessan. Ta'ifiifuu magaalaan dhabamtee nanaa sirraa bita. Waan ittiin fuutu laallattan isaan irratti aboo sirraan dhiyaattu ati qayme. Barsanuma jeeti manguddoon garii gaa qalasuma akkana uummati xiqqoo takka tuttumatti. Ati mooyyee guddoo ta warri shuummootti tumattiin see ati jima itti tumta ganamarraa. Yaa babar ishiin tabu shummooti. Burallee itti numa tumani. Maal seete garuu barana jimaa kana lijuu tana magarsuu fedhe saniifin kan irraa ilaal. Ee barana jimaa yoo akkanuma qamaan malee. Ee qaaqamaa akkasisa illee bikka amma gurgurtee fuutu nyaadhu. Bikka gurgurtee fuutu nyaadhu. Yaa boo hanga qamee fuudheetiin nyaa qamoo fedha. Ee Oson fuudhin qamoon tun bar duudee sin jettu beetee jaartii teetii wajji qamoo oson tu bareeddu lala. Maal seete? Dhiisu nurraa waa takka homaa. Yaa boo mooyyeen teetun na jettu tan. Mooyyee Akkee goote. Yaa boo mooyyeen teetun na hinaafsiftee akka gisee nama diraa nyaattu tan. Itti sii dha'u. Aboo hin cinqin haadhi isaa amma yoo anummaan galee teenye takka itti dhaadhe malee lafa badu jira. Jimaa keessan idda lafa badu. Guddoon hin jirtu taayyoon shummatu shummatu Ni jirti ollaa keenya ni jirti. San itti gagguuritu maddaa siif beera bula. Irra bulla abbaan kiyya sanuu yoon isaa wajji qabee nan dhiisu barga. Bakka tumiifi baranaa laa wanni midhaaniin bitatillee hin jirtu. Jiuma san nyaadha. Sukkara yoo duuba nyaadhaa jimaan mooyyoo kun akkamiin nyaata? Sukkaraas hin dibinati. Kan gorseete. Shankoora hojjetuma. Shankoora nyaatan. Shankooree. Shankoora hojjetuma. Ni mi'ootti akkasitti. Akkasin ni mi'a. Egaa amma gaa du'aa isan goona. Amma du'aa isaan illee dhugatti bari irraanfattee jimaa kanaa si fardiidhansa. Aywa jimaa kanaa fardiidha moo jennu maal? Mirqaanni amma garuu. Mirqaan amma. Mirqaanni akkami jira? Mirqaanni umaatii miti mooyyuma. Rabbi du'aa isaan illee mee nu godhaati rabbi haa qeebalu. Aamin aamin gaa ayyee naalaa qabete. Yaa Rabbi magaalaa jimaa keenyaa nuu bani. Nama nuufi jimaa keenya jidduu deddeemu. Nyam! Nyam jiiboo! Nyam! Aboo nyam! Balaa nuufi jimaa jidduu deddeemtu. Nyam! Nama jimaa keenyaan haraam jedhu. Nyam! Aboo nyam hin jettu. Nyam! Nyam! Fiitiin naan cite yoo garaabaa isin lafa guurtan tana an tiyya kophaan gurguradha tiyyan teetin narraan laaqin tiyya teetin narraan laaqin jettanii jimaan kun qaalaa'ee yoo garaabaa miiqaa keessa guuruu baattan namni rabbiin qaaxaroo kanneef arkuuf ta'a yaqiin kijibaan hanjaa. Haddaarri 50,000 haa ta'u bakki irraa eegalu uranni 100,000 haa ta'u bakki irraa eegalu kuturaa jimaan haa qaalooytu. Subhaana rabbi luzzati. Rabbi isaa guutu. Aamin. Amma nan qamaate. Dubbata jimaa kanatti. Duuba abbaa Jamaal. Ta jimaa kadhatte. Ta jaartii xiyyaa fuudha kiyyaa tana yoo akkami kadhattu. Tajimaa. Mirqaana isaati. Tateeti tasanii rabbi rabbi. Kai. Hai. Wasqambaa waan abbaan jeen dhaga'uu dhiisee. Itti fuulinaan jaan amma dhaqa abbaa bira ni argama. Abba bi Eh? amma gaa re'ee durallee qoonqoo kaaye galeetiin qoonqoo nyaadha gaa. Aboon deeminiiti. Sirraa taa'imee booda gad deemta. Abba bi qaallichi inni bo'aa deemu tokko si biraa gabbee. Eenyu inni? Hin beeku ani isa tokko bu'aa karaa na bira dabre. Aboo dantaa isaati. Khayruma rabbi haa godhu qaboosi. Deemaa firraa. Abba abbi yaa waan inni irraanfadhee qarshii 10 naa kenni. Akkam goota? Woomaa hin bitadha. Aboo eessaa hin fuudhan? Ifiifuu gisee jimaan gurguranne maallaqa arganna. Anti yaafuu waan sukkuraan bitadhu hin qabu. Hayi kam jiru fedha isa kun. Yoo abbaa beekan. Siin kannuu hin qabu. Rabbi naa kan hin deemu. Abbee naa kanatu malee hin deemu gaanilleen. Yoon hin deemne taa'ee Hin taa'ee taa'u. Hin taa'u afaan lafa fuutaasa. Kottu. 哎呦我的妈！